Ashuun anaaf nama haaraa miti. Jechuun koo si duraan beeka. Kennaan jedhama. Kana booda nageenya kootiif qaamni hin beekne hordoffii akkanaaf godhu tasuma hin barbaadu tole. Waan akka boonuu of tuulummaa wayii bobbokoo kaawwan jirtu sitti fakkaachaa hin jiru? Lafa kana garuu qilleensa isaa baay'umaan jaalladhee man. Namatti hin tolu ilaalime. Waa jiraachuun oolu. Akkanaan immoo iddoo kana hin jaalattu. Naaf hin galle. Iddoo kana yaadannoo addaa qabdan si'a. Yeroo maraa as dhufnu malee jetta. Yaadannoo addaa waan hin qabu hin jiru. Nan dhufee akkuma argeen natti tolee nan jaalladhe. Kanuma. Haa ta'u namni yeroo jalqaba wajjin dhufte yaaddattaa garuu. Eeyyeen. Qilleensutu asitti na beellame yeroo jalqabaaf. Tilmaameen ture. Durumaa yaadannoo qabaatte malee lafa kana jaallachuu hin dandeessu. Filannoo keessin ta'u. Tilmaamni kee sirriidha. Garuu lafa akkasii jaalalleewwan malee namoonni biroo wajjin deemuu hin danda'anii? Ni danda'u. Garuu iddoon kun iddoo namoonni qofummaa isaaniitti of dhaggeeffatan yookaan immoo jaalallee isaanii waliin waan garaa isaaniitti taasanidha. Qilleensuun kiyya sababa jaallatteef qabdi ta'a. Carraa wal beellamne hundumatti otoo asitti tola garree baay'eetti tola. Afachu osoo haasofnu amma hariiroon keessan maal irra jira ishee wajjin? Nagaa. Galanni waaqaaf haa ta'u. Akkam? Araara buusnee jechuu barbaadeen. Jaalalli keenyas bifa nama hawwatu irra jira. Galanni uumaaf haa ta'u. Gaariidha akkas taanaan namatti tola. Atoo hariiroon jaalala kee maal fakkaata? Kan koo akkuma duriiti. Homa jijjiiraman qabu. Yoo jettu. Ansilaa obsan qabu. Akkuma ati beektu nama narra hojii wal bareen torban hin guutu. Maal wayyaree? Kenna. Akkanumatti itti fuftamoo obsa barta? Amallatammaa haasoftu kun eenyummaa kee haa ta'u? Akka kanatti jiraachuu fayyamamaadhaati. Tarii yoo hin danda'e nan yaala. Nama tokko wajjin yeroo dheeraa turuu nan yaala. Obsuufis nan yaala. Yaali yaaluun hin badu. Ashuu! Anaa mashuu! Fageenyarra dhaabbachuun kee barbaachisaa daaree? Lakki! Akkas taanaan bakka jiru kanaa ka'ee nageenya kee simachuudhaaf qophii koondoo xumureera. Kootu taa'e. Dhugaa hin barbaachisu. Waa'ee barbaachisummaa isaa booddee dubbanna. Kennaan jedhama. Sinaaf hin jedhama. Inni immoo hiriyaa kooti. Ashuu jedhama. Itti wal bariin ashuu. Ashuun anaaf nama haaraa miti. Jechuun koo si duraan beeka. Wal nu barsiisuuf yaalii ati goote immoo jaalladheera. Homaa miti. Kootu taa'e. Dhiifama. Yeroo tokko na dubbisuu dandeessaa Ashuu? Tole. Maaf asumatti hin dubbattanii? Rakkoo qabamoo? Inni yeroo biraa nuuf haa ta'u. Meeshaan dheedhii akkuma galatti jira jechuudha? Tole. Yeroo hundumaa na hordofta jechuudha? Eeyyeen. Maaliif? Nageenya keetiif. Baay'uma qoosta. Yaada keetiif guddaa galatoom. Kana booda nageenya kootiif qaamni hin beekne hordoffii akkanaaf godhu tasuma hin barbaadu tole. Amma sirriitti ol baraa jira miti. Tole haa ta'u dhimmi na waamteef maal ture? Gaafiin deemee tokko hin qabu. Tole fidi nan deebisa. Amma gaafiin kee waan deebii argate natti fakkaata. Eeyyeen galatoomi. Homaa miti. Dhumurree natti fakkaata deemuu nan danda'a? Eeyyeen deemuu dandeessa. Hirmaannaa keetiif immoo guddaa galatoomi. Tole. Bakka teessumaaf kaatee. Sinirraa fagaachuuf jedheeni. Haasofni keessan immoo baay'ee nama hinaafsa. Haa ta'u. Gaarii ture? Sirriitti malee namoota hin beekneef sirmaa jaalalleewwan fakkaattu. Isa namni beekuu tilmaame. Eenyunni? Ati. Kottu ammaa adeemnu. Tole. Garuu waan tokko si gaafachuun barbaade. Maaliin? Wal barnoonni keessan eessa akka eegalee baruu hin danda'amaa? Kottu isa manattiin si deebisa. Bifa kanaan gaafiin kee kana qofa waan dhaabbatu natti hin fakkaatu. Kottu seeni. Tole. Noorika as taa'e. Lakka suman ta'a rakkoon qabu dhiisi. Lakkinni siif hin mijatu as wayyaa.
Asuma naa wayyuu jetteeti erga jettee haa ta'u nan ta'a. Har'aati keessummaa waan taateef mormi tokkollee sirraan barbaadu. Kanaafuu wanti hundumtuu filannoo keetiin ta'uu qaba jechuudha. Ta'uu hin qabu jetta? Lakki ta'us qaba. Mana kiyya akkamitti ilaalte? Ijuma lamaaniin ilaale. Maal jechuudha? Nan qoosee dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee bareeda. Jaalladheera. Haa ta'u qoosaan kee immoo baay'ee na rifachiise. Tole dhiifama. Homaa miti. Maatiin hin jiranii? Maatiin ollaa waamicha deemani. Kun immoo kutaa kooti. Haa ta'u dhugaa baay'ee bareeda. Dhiifama afaan duwwaan si haasofsise miti dhangaa ayyaana kan dhandhamime. Tole. Harka dhiqadhu. Lakki nyaata waa tokko iyyuu hin barbaadu. Dhugaa affeerraa keenaafuu jedheen dhufe. Hamma quufan nyaattu? Inni yeroo biraa naaf haa ta'u dhugaa baay'ee galatoom. Maaliif? Affeerraa keetiif. Ayyaanaaf maatii bira hin deemne? Eeyyeen asumatti hin dabarse hiriyoota koo wajjin. Gaariidha. Ammayyuu hiriyoota koo wajjin sagantaan qaba. Waamicha keenaafuu jedheen dhufe malee otoo hin deemee baay'ee natti tola ture. Amma numatti moo xiqqoo isheelleen turtu? Yeroo biraan tura. Tole haa ta'u. Tole nagaa ta'e. Na eegaa shumaaloo. Nagaan ture. Xinnoo ishii sin gaggeessu? Lakki deebii rakkoon qabu nan deema. Tole haa ta'u nagaan ture. Garuu waa'ee uffannaa kootii waan jetteen qabdu. Baay'ee bareeda. Natti toleera dhugaa baay'een jaalladha. Dhugaa galatoomi. Goofta, hin dubbattu siinin jechaa jira. Ashuu. Maal jettee? Amala dur hin qabne wayii fidaa jirtan si'a. Miti? Amala akkamii? Waan akka boonuu, of tuulummaa wayii, bobbokkokaa waan jirtu sitti fakkaachaa hin jiru? Akka dubbiin kees naaf galuuf otoo afaan Oromoo dubbatte maal sitti fakkaata? Amma maaliin dubbachaa jirayyuu? Osoon beekee sitti himuun tureen maafiin si gaafadha? Tole, jechoota akkamii fayyadamu? Jechoonni afaan Oromoo danuudhaa tokko lamaaree isaanuma keessa akkasitti tole fayyadame. Garuu maaliif namummaa koo gatti dhowwachuu feete? Maaliif akkasitti salphistee na ilaaluun si barbaachise? Tarii situ dursee iddoon amma siif kenne kana naaf kenne ta'a maaltu beeka? Akkam? Situ dursee namummaa koo gatii dhowwate. Situ salphisee na ilaale. Miti? Antasuma akkasin godhu. Godhees immoo hin beeku. Eeyyeen dhugaa jette. Gocha isaanii amanuun namoota irraa bareedu qaba. Fakkeenyaaf eenyu fa'a? Si fa'a. Anaan irraan bareedu? Isa atuu jette. Ashuun, inni irraa hafuuti. Isa darbee yaadattu holmaa keenya akkamitti irraanfatta? Wanta akkasii irra yaadadhee dhiisee mata dhukkubbii malee wanta dabalu tokko illee hin qabu. Ilaa, nama jechuun isa kaleessa yaadatu. Isa har'aa jiraachaa boriif ammoo karoorsudha. Ilaa, nama jechuun isa kaleessa irraa baraa har'a jiraachaa boriif karoorsudha. Kaleessa yaadachuu hin qabnu jettaa? Yaadachuu qofa osoo hin taane irraa barachuu danda'u qabaatta. Maal jechuudha? Kana beektaa? Kaleessaaf gaabbuu boruuf dhiphachuun har'a qisaasessuu akka ta'e. Haa ta'u erga jettee. Tole. Afachaan kan hin jedhu? Maaliin? Hojii dhiistee moo? Hojii akkamii? Hojii kan beektu balfa funaanuudha kaa? Lakki hin dhiisne. Maal eegdaree? Balfi tuulamee jira miti man? Moo akkam baasee gatu barbaadde? Akkas illee hin jenne. Garuu baastee soo gattee wanti sirraa irratu maaltu jira? Ana giiftiitu balfa baasee gatamoo? Ashuu. Maal taati sammuun kee hojii dhaabe moo? Akkamitti akkana naan jette? Osoo eeyyamamtuu taate keessa hojii dhaabe kana yoo hojii eegalsiisee baay'ee natti tola. Amma balficha deemtee baasta moo hin baastu? Hin baasu. Kana booda balfiin mana keessanii baasu tokko illee hin jiru. Turtii hagammaa qabaanneef immoo guddaa galatoomne. Kana booda balfa baasuudhaaf mana keenya dhuftu jechuudha? Eeyyeen
Sirriitti yaadi garuu waan kana dubbii koo mufattee qonqoo keerran taa'in. Isaaf hin dhiphatin. Maallaqni narrabsamaa argadhee qonqoo koo ittiin guutu summiidha. Nattaaf jireenya koo quucarsa waan ta'eef hin barbaadu. Hiyyeessa garaa kutatee bishaan raafuu gabbisaa jedhanii. Doofaan sooressaa hiyyeessa waan harka isaatiin tolchetti fakkaata isa jedhanoo dhageesseere. Tasumaa nama akkasiin taate jedhee yaadeen beekuun. Yaaduu qabda turteem. Dhiisati garuu. Waa'ee namaa miti keetiyyuu yaaddeen beektu. Ilaa dubbii keetti soo guduunfaa gootee maal sitti fakkaatamu? Baay'ee natti tola. Atis yoo dandeesse akkas godhi. Isa ati natti hin himtu. Anuu beeka. Ilaa hin beektu sittiin himaana dhaggeeffadhu. Kabajamuu barbaadda taanaan nama kabaji. Jaallatamuu barbaadda taanaanis akkasuma nama jaalladhu. Waan ofiin goone namarraan eegiin. Waanuma facaasan haammatu. Tole nagaan turi. Walitti nu haa fidu guyyaan gaaf tokko.